yeroo dhiyaasitti addunyaa irratti sirni bittaaf gurgurtaa karaa dijitaalaa gaggeeffamaa jira. Itoophiyaa keessatti hamma tokko hojiirra waan ooleef namoonni dhuunfaa irratti hirmaachaa jiraachuu tajaajilli faayinansii nageenyaa beeksiseera. Daayirektarri dhimma kominikeeshinii tajaajilichaa obbo Indaalaa Asaffaa yeroo dhiyaasitti sosochiin maallaqaa dijitaalaa baay'achaa jiraachuu dubbatanii, keessumaa ammoo biitkooyinii fi kiriptoo kaaransii kanneen jedhaman sosochii maallaqaa dijitaalaa karaa onlaayinii taasisaa jiraachuu kaasaniiru. Seera daldala Itoophiyaatti sirni daldala piraamidii kan hin eeyyamamne waan ta'eef hojii kana karaa onlaayinii hojjechuu yakka ta'u himaniiru. Yeroo dhiyaasitti dhaabbanni beekamtii hin qabnee fi maqaan isaa Fiyaans 777 jedhamu sosochii maallaqaa karaa onlaayinii gaggeessaa tureen namoota hedduu kisaaraa irra buusuu obbo Indaalaan kaasaniiru. Aguaggii nagarochi nuummi agarbutti sochi bixaan guwaakutoo wadazaa indigabu. Wantoota namoota hawwatan taasisu namoonni haga qabeenya dhaabbataa qaban gurguranii itti galanitti karaa miidiyaa hawaasummaa fi onlaayiniin hojjetu. Fakkeenyaa fi karaa onlaayinii Fiyaans 777 kaasuun ni danda'ama. Fiyaans 777 kun namoota hedduu kisaaraa irra buusee jira. Sirni dijitaalaa kun wantoota baay'ee salphaanuu taasiseera. Kun immoo yaada deeggaramuu qabudha. Garuu wanti guddaan namoonni karaa seera qabeessaa akkamittiin sirna kanatti fayyadamuu kan jedhudha. Namoonni hedduun sirna kana irratti beekumsa dhabuu irraa kan ka'e gowwoomfamaatii jiru. Tajaajilli nageenya faayinaansii namoota maallaqa seeraan ala argame seera qabeessa fakkeessanii dhiyeessan, namoota shororkeessummaa maallaqaan deeggaranii fi namoota oomisha meeshaalee waraanaa seeraan ala maallaqaan deeggaran hordofee seeratti kan dhiyeessu ta'uu obbo Indaalaan ibsaniiru. Tajaajilichi hojimaata kana bu'aa qabeessa taasisuuf dhaabbilee adda addaa waliin hojjechuuf qorannoo gaggeessaa kan jiru yoo ta'u, qorannichis yakkoota maallaqaa waliin wal qabatanii mudachuu danda'an ittisuuf faayidaa guddaa qabaachuu himaniiru. Yetinyochi wanjoloochi naachoo baxaame top guddaat miyaadarsu Itoophiyaa nabaaraa yoo ta'e. Akka haala qabatamaa Itoophiyaatti yakka isa kamitu miidhaa guddaa fidaa, yakka isa kamitu ammoo yakkamtootaa fi qabeenya argamsiisaa, yakka isa kamitu dinagdee biyyaa irra miidhaa fidaa jennee dursi itti kenname qaamota shoora fudhatan waliin taane qorannoo cimaa gaggeessaatii jirra. Sodaa jiranii fi balaawwan fiduu danda'an waliin taane adda baafneerra. Kana jechuun yakkoota kan biroo hin hordofnu jechuu miti. Haaluma walfakkaatuun namoonni maallaqa biyyoota alaa gabaa gurraachaan jijjiiran seeraan akka to'atamaniif hojiilee jajjaboo hojjetamaa jiraachuu kan ibsan obbo Indaalaan, tajaajilichi qaamota yakka raawwatan hordofuun, odeeffannoo fi ragaalee walitti qabuun qaama poolisiif qaqqabsiisaa jiraachuu fi kanaanis bu'aan gaarii argamaa jiraachuu eeraniiru. Aanduu high risk tabilo baxaam kaffitanyaa gudaat liyaadarsuu kan michiluu wanjaloochi ustanaachoo. Tokkoffaa irratti miidhaa guddaa ni geessisaa jedhamee kan addabe jijjiirraa maallaqa biyyoota alaa gabaa gurraachaa keessatti gaggeeffamudha. Hojii kan duuba qaamolee jiran adda baasuun tarkaanfiin akka irratti fudhatamuuf odeeffannoo fi ragaa qindaa'e qopheessuun qaama poolisiif kennaa jirra. Adeemsa kanaanis qaamoleen seeraan gaafataman ni jiru.